بك أمامك عندنا لجون إنديتي ستان جزيري أسايات واقع يوسن التاقر سيسو إلما تو كيش كاراني ورعول چه كالامي إيجي بودين نيات برابراتا إيه إلما نماتي في غتي باسي جرات چوسا أسر رتني إلا لجيشا إن التعالو مچاف أغم ما يوكين مو مكبب بقون ناسا دي كلشان قبائر رت አሁን ያለው በፊት ነበር የሚሆነው በፊት አሁን ነበር እግዚአብሔር ያለፈው መልሶ ይሽዋል ማልጀዳ አፋሮ ሚፋቲ አመከንጅሩ ዱራቱሬ ካንተው ሁንዱ በፉንዶት ሞታ እቱሬ ዋቀዩን ካንደር በደብሴ ኒፈደጀዳ ኩን ወረቀጀሉማቲ ወራአመንታቲ ወረቁልቁልማቲ ورقة سوميناتين واقعيون تجاجلن واقعيو ورقة سيكنا بربادا ورقة سيكنا فئة ورقة سيكنا جالتا اگا آهوني اللو بفيت نبباري جرا وانتي امجروكو ندرتوري كانتو هندو مافو ندرمو تا ايتوري واقعيون كندر بي ديبي سيفئة آجرا كندر بي يادا في ادمسا واقعيو كيسات وانكا جيلوما كان كاليساس كنرلاس كامبروس واقعيو برباد كان جل مراتي نافق أبدا واقعيو وانغاري كان دربيس كان نفوس برباد واقعيو يكا كين بلسا كين چوبو كين يكا كين غوچا بدا كين يسن دوبت اكو مغن دربيسن يوكين امو اكو ملولالو لأي لغت نميسا دوبا كين يتريسي كان نفو نراتي وان هارا jireenya haara boqonna haara fi gammachu haara barbaada jira itti aanse macaaf ogumma yookiin immoo makbab boqonna torba ku engubbaarat kazi zaman yilik yallafo zaman lamin tashale bilayatna agar yezi nagar batibab aastayiqim naayilal barkeenya darbe kun immo kan darbe ni chaala yookiin kan darbe rafoyya ajette hindubatin wan kana ogummaadan hingafattuutijeda kazi zaman ilik yallafo zaman lamin tashale bile atnaager yezin nagar batba atayqi minnailal malif yo jetten wan ta yekesat ogumma waqayyo ilalu barbaachisa wan ta eti Enyu nujurachise. Enyu nu egi. Enyu nu bopase. Enyu nu fulate. Enyu bane akagallu. Hojjenne akargannu. Kadanne kadanne kenya. Akadagamu tajise. Brother beketi malojjenne. Amma malojjo chufdim. Amma yomitis bifakan andedebina. Barri gafa jijjiram. Barri gafa baratti taru. Umuri kenyarra wante hirrachade Musa bekuf barun bekamat amati wanu hakay barri gafan demajiru umuri nufke namte durra hirrachusa gababachade Musa umusa yarachun barbachisar kulkulun Petros garu barri ke sandarbemmo esinga haaj amati wanu hakay bara isakam barri gari hintan machilan sagagalan soban hannati fedafoniti asirat jalamurre wanti beku dandeng wanti ilmanama eyyama mef safarame lakka amekenna me tojiru namni amma dunya duka bu e filmi araba hollywood warrenje dankana filmi wan sagagala ilaluti yaada sa kallatti gantaane geessuuda ofirratti yaada intaane gochaa intaan raawwachuuda kallatti intaane qabachuuda hojii waaqayyootoo hin ta'in hojii warra aayizaabota
nyaachuun dhuguun, sagaagaluun, machiin of tuuluun, irree agarsiisuun, hojii isaanii beekumsa isaaniiti. Nutoo maal keessa jirraa? Barri keessan isin gahaa jedha. Maaliif? Waaqayyo bar yakka keenya badii keenya ilaaleen nurratti murteessine. Yakka keenyaan nurratti murtaa'ee adabbii yakka keenyaa hin fudhanne. Garuu jiraanneerra Waaqayyoon nu jiraachise. Qulqulluu Daawit yaada isaa deddeebisne ilaaluun laphee Waaqayyoo kan jedhame qulqulluu Daawit Waaqayyoon galateessaa inni arjaadhaa. Dhiifamni isaa baraa hanga baraatti jedhe daangaa kan hin qabne. Qulqulluu Iyyu'eel yaada kan irratti Waaqayyo horii isaarraati. Horii isaatiif kan gaabbe, arjummaan isaa kan baay'ate, eekkamsaaf kan hin jarjarre. Akka keessanii akka keenyaa namoonni murteessu nuti murteessina abalu cubbamaadha, yakkamaadha. Inni badii akkasii raawwata, isheen badii akkasii raawwata jennee kan dubbannu otoo hin ta'in, otoo beekuu Waaqa callisee, otoo beekuu Waaqa nu dandeessise, mee meeqan keenyatu qulqullummaa qabaatee Waaqayyo waliin jiraachaa jira kan jedhu sun yaada keessa kan nama galchu jechaadha. Itti aansine Waaqayyo biyya Gibxi keessa warra jiraachaa turan hooggansaanis tajaajilaanis bakka Waaqayyo bu'anii saba Israa'eliin godaansa, bittaa, garbummaa, kufaatii keessa turaniitiif Waaqayyo sagalee misiraachoo kana barri gaafa jijjiiramu, bara darbe darbarsanii, bara dhufu gaafa simatan Waaqayyo warra biyya Gibxi keessa jiran Musee fi Aarooniin akkana jedhetti dubbate jedha. Waaqayyo dhugumatti hunda keenyatti akka dubbatu, kadhannaa hunduma keenyaa akka nuuf dhaga'u, fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Zatsaat miraafa 12 quxura 1 laayi Egziyaabiheer bagibtsi hager leminooru Museenna Aaroon indi bilo tanaggaraachaw. Yihi war yewaroochu majemmeraa yaamatum yemajemmeraa wali hundaachu ለእስራኤል ልጆችም እንዲብላቹ ተናገሩ በልዋቸው በዚህ ወር በአስረኛው ቀን ሰው ሁሉ ለአባቱ ቤት አንድ ጠቦት ለአንድ ቤት አንድ ጠቦት ይውሰድ የቤቱ ሰዎች ቁጥርም ለሰባት ጠቦቱ የማይበቃ ቢሆን እርሱና ለቤቱ የቀረበውን ጎረቤቱ እንደ ነፍሶቻቸው ቁጥር አንድ ጠቦት ይውሰድ ያንዳንዱም እንደሚበላው መጠን ከጠቦቱ ይካፈሉ ይላ ማል ጀለ ዋቀዮ ቢየ ግብጽ ጎዳንሳቲን ጅራቻ ሰበ እስራኤል ወረቱራኒፍ ኢሳኒኒ ሞዱርሰኒ ሙሴን ሉቡማቲ አሮኒስ ሉቡማቲ ኢሳንኩን ኢላላ ማቲ ወን ዋቀዮ ሙሴን ሆገንሳቲ ሄ ቡልቺንሳ ቢየ ለፋቲ አሮኒሞ ተጃጅለ መቁልሉማቲ saba Israa'el yeroo tajaajilaa turan Waaqayyo akkas jedheetti dubbate. Egaa Waaqayyoon keessumaa abbaa keenya Museetiin hangafa raajotaa yookiin immoo liqa nabiyaat bamabbaal imibtaawwaqaw qiddus Musee Egziyaabiheer gidi ba'amismatoo saba balaayi indaannagaaggarau hullaachin minnaaquwalle. Waaqayyo Museetiin yoo xiqqaate xiqqaate al 570 ol jechaan sagaleetiin isatti dubbachaa hojii isaa keessatti isa gargaaraa eebbisaa tureera jedha. Ji'oonni kun ji'oota jalqabaa, waggaadhaafis guyyaa isa jalqabaa isin haa ta'u. Ijoollee Israa'el irratti immoo akkas jedhaa itti dubbadha. Ji'a 10ffaa keessatti namni hundumtuu abbaa isaatiif xabbootii yookiin hoolaa xiqqoo mana tokkoof hoolaa tokko haa fudhatu. Maatiiwwan mana sanaas immoo lakkoofsaanii hoolaan sun kan hin ga'u yoo ta'u innii fi maatiin isaa kan dhiyaate ollaaf akkuma lubbuu isaaniitti lakkoofsa isaaniitti haa fudhatu jedheetu. Egaa namni amma barri haaraa gaafa dhufu ayyaanni gaafa dhufu
lukkuun hin qalama, hoolaan hin qalama, ni qophaa jechaadha. Egaas keessatti namni kiristaanni ta'ee yookiin immoo namni ayyaana kabaju hoolaa qalee ra'ee qaleetu maatii isaa waliin gammada kakuu muufaa keessatti. Amma nuun kan laallu ji'oonni kun ji'oota jalqabaa waggaa isa jalqabaaf guyyaa isa jalqabaa isiniif haa ta'u baroota qindeessuu baroota baratti jijjiiruu kan hojjetu yookiin immoo kan jijjiiru waaqayyoof waaqayyoo ta'uusaa asirraa hubachuun barbaachisaadha. Ilmi namaa bara jijjiiruu hin danda'u, waggoota qindeessuu hin danda'u. Baroota kan jijjiiru waaqayyoo fi waaqayyoo qofaa ta'uusaa ilaallee hundumti keenya deddeebi'uudha. Qulqulluu abbaan keenya laphee waaqayyoo kan ta'e qulqullichi Daawit faaruu 65 lakkoofsa 11 yookiin immoo cuftuu keessatti 61 gubbaa irratti maal jedha? Arjummaa keetiin barootaa ni qindeessitaa, gammoojjiiwwan illee cooma ni quubsitaa ittiin jedhe. Ilaala, arjummaan waaqayyoo baroota qindeessa, gammoojjicha immoo coomaan quubsaa jedheetu kaa'ee jira. Egaa barri keessan darbe isin gahaa kan jedhuun kaasnee barri keenya darbe maalidha? Isin of gaafadha. Maal hojjenne hojii eebbaa? Maal hojjenne hojii barakataa? Maal hojjenne jireenya bara baraaf kan nama qopheessu? Maal hojjenne gara fuulduraatti abdii kan godhannu? Iyyerusaalem ishee samii sana argachuudhaaf nyaataan dhugaatiitiin akkuma warra ahizaabota shakkitoonni amalli isaanii akkasidha. Amalli shakkitoota nyaachuu, dhuguu, fuudhuu, heerumuu, fariisonni saduuqonnis kanuma jireenyaaf kan hin taane jireenya layyoot yaaloonee hiyoot nagee xireen lamminnee hidhoo hiyoot borbar dagannee dhiisnee bara deemnu guyyaa deemnuuf ilaala. Baay'ee kan nama dinqu ilmi namaa yeroo bal'aa, sa'aatii bal'aa, umurii bal'aa fudhatee kan inni hojjetu fooniif malee lubbuuf akka hin taane. Kan immoo ilaalleera hunduu duwwaa, qabeenyi duwwaa, jireenyi duwwaa, hulluum kantu, nibratuum kantu, isma kullu, halaafi wuyutu, hulluum alaafi nagarra hunduu waan darbu waan hin fayyannee fi waan bu'aa hin qabne ta'uusaa asirratti ilaaluudha. Barri keessan darbe isin gahaa yaada jedhuutiin daqiiqaa muraasa fudhannee barri keenya darbe maal fakkaata? Kan dhufu maal ta'uu qaba? As keessatti immoo karoora bara haaraa kana maal karoorfanne mee? Maal karoorsine? Namni jireenya isaa keessatti karoora gurguddaa lama qabaachuu qaba. Karoora lubbuuf ta'u, karoora fooliif ta'u. Lanabsi yemmuu niqqidinnaa? Lasigaa yemmuu niqqid? Lasigaa lagizaa wigizi? Ilmi namaa nyaati, dhuge, uffate malee hin jiraatu. Lubbuuf kan ta'u immoo jireenya bara baraa itti argachuudhaaf kan hojjetamu. Mee marii keenya guyyaa jimaataa keessatti bari darbe maal fakkaata? Bara dhufu akkamittiin karoorsinee hojjenna? Karoora keenya immoo eenyutu nu dandeessisa kan jedhu sana immoo adda baasnee itti deemuu hin dandeenya. Har'aatiif gabaabumatti barri keessan darbe singaa machiin sagaagalaan waan badaa hojjechuudhaan fedha fooniitiin wantoota garaa garaatiin kan dabarsine sun nu gahaa. Barri dhufu maal ta'uu qaba? Waliin kan laallu ta'aa. Kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nutti dheekkame waaqa boolii keenyaaf galanni haa ta'u. Karooraa fi jijjiirama baraa gaafa jimaataan laallaa, ulfaadhaa, ulfin argadhaa. Waaqayyo hunduma keessan isin haa eebbisu. Har'aaf kanumaan nu gahaa. Yaada gaaffii yoo qabaattan immoo yaadaaf gaaffii keessan fudhannee bifa kanaatiin itti fufna. Galatoomaa jechuun barbaada. Har'aaf kanumaatiin nu haa ga'u. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Ulfaadhaa, horaa bulaa.